Gaafatanii gaafatanii dhufanii Finfinnee ga'anii masjiida Lanwaar dhayne, akkaataa odeeffanne, birrii baankii galfanne, fudhannee milikkitii harkaa. Wanni biyya keenya maraacha. Inuma maraachani. Qaalichi nama maraachuuf hin keenye. Wanni kun badii Shawqii irraayyii haasa'an isaan. Jarra haakimii dhaqan. Paaspoortii isaa saan. As haakimiin haakimii sii mallattoo sii kittibaatii sana as qammitu xuruu bootaa innaan isaan Amaarinyaan beekanu maal inni jedhanii tarii gaafatanii gaa. As qammitu bootaa hin barbaadama booda faayidaan isaa guddaa akka laalchaatii miti yeroo halkan. Yaa salaam. Jarraa kimii dhufanii umrii nu gaafatanii koo 45 jedheen himee jaratti yeroo halkan. Akkana jedhan. Laalattii jara sanaa kan argu rabbii sanaa anta qiyaasa sanaa daraa jedhanii rabbii isaanii kadhatan. Shirrii namatti malu haasidiin rafeen bulu rabbi namaan hin bulu dabarsee azalitti yeroo halkan jedhan. Gaafatinna. عليكم يا زين البشر حبيبي يا شمس الإمام jedhan. Samiin kee onnee koo lixe, kallisee jismii koo fixe, keessa lafee koo falate, rakkadhee mala koo himaa. Asnatti gorii nasiimi, geessi naa himi salaami. Gara nabiyya alkariimi, mootii arabaa hajamaa jedhan. Inni horii qabu hin dhaqa, faqiira yaaddoo channaqa. Michuumaaf irraa faarraqa, kan rabbii dubbiin dinqumaa. Kan argee galee sabara, lammaffaa dhaquuf jarjara. Maal balleessi koo adaraa, maaliifan taa'ee cinqamaa. Muraadiin kan koo sin argu, yaanni muhibbii siin margu. Utuuman taa'ee wareegu, maaliif umuriin koo dhumaa.